Wabarakaatu. Ustaaz Hamdii waa sii dabaluu barbaada fakkaata, xiqqoo ishime. Anillee waa xiqqishoo waan akka gartee isinuu fixxanii jirtanii. Maashaallah, tabarakallah. Waa xiqqishuma wahiiti anillee kanuma irratti dabalaa fi namni gurraa hin dhageenye, kan ijaan hin argine, kan gartee hir'ina qabu jannata galamoo ergaan takka illeen isa bira hin geenye, hal wanni kuni akkamitti ilaalamaa je'eeti Rabbiin ni gaafata waan jedhu. Namni kun nabiyyi ijaan hin argine, dabalataan immoo gurraanillee hin dhageenye, akkamitti waan jedhu, gartee ergaan islaamaa bira hin geenye waan jedhu. Dubbuma tana wajji wal fakkaatu, Yesus Kiristoos yoo ilaallu taate, macaafa keessatti Wangeela Yohaannis boqonnaa 9 lakkoofsa 41 irratti akki jedhu, Yesus ammoo je, "Jaamota osoo taatanii," jaamaa jechuudha, warra ijaan hin argine, "jaamota osoo taatanii cubbuu hin qabdan turtanii," jeen. Jaamaa osoo taatanii isin cubbuu hin qabdan, maaliif hin argine garuu jeen. Laal, amma garuu in argituu, in argine jettuu jeen. Kanaaf cubbuu keessan isin irrattiin hafaa isaanii jeeti waan kana itti himee jechuudha. Tole, gaariidha. Dubbuma tanaa wajji wal fakkaatu. Namni tokko akka shari'aa Islaamaa keessatti hadiisa ergama Rabbi sallallahu alaihi wasallam nuu hime keessatti akkana jedha. Hadiisa kana Musnad Imaam Ahmadiitu nuuf gabaase. Hadiisa kana namni gartee odeesse أسود بن سريع جأما رضي الله عنه أرضى عن أبيه قال عن النبي ربي صلى الله عليه وسلم نوهمي. أسود بن سريع كن مسند إمام أحمد كيستي مال جاء نما أفر guyyaa qiyaamaa Rabbi dura dhaabbatanii moggudii godhanii jaa. Rabbi dura dhaabbatanii namni afur guyyaa qiyaamaa moggudii godha. Namni afran sun kam yoo ka jennu taate, الصم jechuun nama gartee waa takkallee gurraanis hin dhageenye jechuun, yoo nama ijaa hin argine yoo taate, لا يسمع شيئا, namni sun nama gurraa hin dhageenye, waa takkallee hin dhageenye namni kun. Inni nama gurraa waa takkallee hin dhageenye. Inni lammaffaadha ورجل أحمق, nama gowwaa waa takkallee waan gaarii fi hamaa itti addaan baafachuu hin dandeenye jechuudha. Inni itti aanu immoo ورجل مات في فترة، يعني على فترة من الرسل ما قد جاءنا بشير ولا نذير. Warra jawsan warra fatraadha jechuun nabiyyi lama jiddutti warra bahe. Fakkeenyaaf, Nabi Ciisaan kute isaan dura, dhaamsi Nabi Ciisaa isaan hin dhaqqabne, inni eegas booda dhalate. Ammallee dhalateetuma guddatee osoo Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hin dhalatini inni kun du'e. Ergaan Nabi Ciisaa isan dhaqqabne, dabalataan ergaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam isan dhaqqabne, fatraa jedhama, warra jidduu kanaa jechuudha. Tole, bareedaadha. Inni meeqaffaadha kun? Isa sadaffaadha jechuudha. Inni itti aanu immoo nama tokko, inni afuraffaadha, nama manguddoome. Manguddoome yookaan jiru nama dullacha totorra'a haficcaanii fi udaan illee if jala achi baasuu osoo inni hin dandeenye, islaamummaa takkaa nabiyyiin sallallahu alaihi wasallam yeroo san keessa ergame. Nama afran kanaatu guyyaa qiyaamaa Rabbi duratti mugudii godha. Aboo, ati maaliif islaamummaa hin qabatin? Maaliif natti jedhamanii? Yaa Rabbii jaa, anti yaa duudaa gooteen na uumte. Takkaa gaafa nabiyyiin ergamu sana guyyaa keessa haa ta'u, takkaa uumamaan haa ta'u, ani duudaadha. Awwahuma takka hin dhageenye jeetii mugudii godha. Islaamummaan natti hin dhufu. Ani waa takka illee hin dhageenye, ergaa kee tawxiida waan takka illee hin dhageenye. Kanaafuu akkamitti waan kan an badiitii sirraay, takkaa wajjin na uumte, takkaa ammoo gartee guyyaa keessaa waan kana mugudii godhaa jechuudha. Tole, gaariidha. Amma ati hoo? Yaa Rabbi, أنا أحمق jechuun ani nama gowwaadha. Laal. Waan kana ifirraahii miti. Wanni kuni uumama. An gowwaadha. Gaafa Nabiyyiin sallallaahu aleyhi wa sallam ergamu sana an nama gowwaa waa adda baafachuu hin dandeenyeen ture. Hamaa, gaarii, tolaa fi badaa adda baafachuu hin danda'u an gowwaadha. Tanaafuu ani badii hin qabu. Silaan gowwaa ta'uu baadhee nama aaqila nama nagayaa ta'e waan kana adda baafadhee ani nama sitti amanuun ture. Tole gaariidha. Inni itti aanu immoo rajulun ya'anii fi fatra nama nabiyyii lamaan jidduu jiru. Yaa ati hoo maaltu islaamummaa fudhachuu si dhoowwe? Yaa Rabbi ani bar ergaan nan dhaqqabne jechuun nabiyyiin na dura kutee jira. Dhaloota meeqaffaa boodan dhaladhe. Ani hin argine ergaan isaa nan geenye. Nabiyyiin na boodaatillee hin dhufne. Kana dura eega inni kuteen turee dhaladhe, kana booda immoo osoo inni hin dhufiniin du'e. Tanaafuu ergaan nan dhaqqabne osoo na dhaqqabdee maa qad jaa'ana bashiirun walaa nadiir dinniinaa fi gammachiisaallee nan dhaqqabneen. Silaa niin amana ture. Ka afuraffaa gaafata Rabbi, Ati hoo? Yaa Rabbi an gaafa Nabiyyiin, sallallaahu aleyhi wa sallam, Nabiyyiin kee ergamu, gaafa Islaamummaan tun gartee silaa dhufte ja'amu, ani nama dullacha, nama gartee arzalil umr san keessaan jira, udaanii fi ficcaan if jalaa baasuu hin danda'u, totorra'aa, du'a qofaan na hafe, ani wahuma takkallee hin beeku, sammuun tiyyallee deemte. Namni gartee dura udaanii fi ficcaan firraa qulqulleessuudhatu gartee barbaachisa. Garuu siitu bakka saniin na gahe. Silaa arraan tana natti gaafa san an nama nagayaa ta'e, nama jiraa ta'e nin furadhaan ture. Garuu ani fiifuu udaanii ficcaan if jalaa siisuu hin danda'u akkamitti waan sun. Rabbiin isaan hundaanuu akki ja'uuni ati silaa gowwaa ta'uu baattee silaa nama nagayaa taatee gaafa sun ni fudhattaa islaamummaa? Eeyyeen je'ee kakataaf. Atillee fatraa ka si dura kute haa ta'u ka si boodaan haa dhufu. Silaa nabiyyii qunnamte ni fudhattaa? Ee wallaahi je'ee kakata. Kaanis silaa gurraan dhageesse ati nabiyyii ni fudhattaa ergaa kiyya? Ee. Atillee osoo dullacha ta'uu baate nama jiraa taate ni fudhattaa? Ee. Ni kakataniif. Hundi beellama seenan. Akkamin nu gubda nuti badii teenyaa miti ibiddatti akkamin nu oofta? Ok. Gaafa akkasitti Rabbiif kakatanii waadaas galan Rabbiin ol aane subhaanahu wa ta'aalaa ergamaa tokko Rabbiin ilmuma namaatirraa itti erga. Ergamaan san itti dhufa. Rabbitu na ergee jaan. Rabbitu si erge ee hayyee abshir si fudhanne. Maal jee si erge? Isin hundi bakka takkaa ibidda kanatti if haraa ibidda kana seenaa. Rabbiin na erge akkas jiinnaan jee. Duba murni tokko akka jirutti ibiddatti if hare. Murni tokko immoo lakkii yaa Rabbii abadan no ergamaa saniin aboo nuti ibidda hin seennu wannummaan Rabbii wajjin muggudii godhu jirruuf ibidda kanatti akka Rabbiin nun gubneef jecha muggudii godhaa jirra. Tanumaafuu falmu jirra. Akkami dhuftee ati immoo ibidda seennu nun jetta hin seennu jedhanii jala didan. Ergama Rabbi sallallahu alaihi wasallam fawalladii nafsii biyadihi isa lubbuun tiyya harka isaa jirtuunin isinii kakadha ummanni dide sun osoonii fi jahannam ibidda sanitti if haranii lakaanat alayhim bardan wa salaamaa silaa ibiddi sun ibidda qabbana nagayaa taatiif malee isaan hin gubduu jee. Duba warra jahannamitti if hare san ibidda jahannamni sun hin gubne ajaja Rabbii fudhachuu isaanii Rabbiin agarsiise. Alhamdulillaah ibidda san qabbana nagayaa godheef. Ummanni sun warra jannataati. Warri ibiddatti if hin harruu tanaaf jechaahu falmu jirraa je'ee nabiyyii san ergamaa sun jalaa dide guutuun warra jahannami. Maaliif jennaan warra silaa duniyaa tanarratti gaafa duniyarra jiran osoonii fi uzrii takka qabaachuu baatanii osoo gurraanillee dhagayanii Manguddoo ta'uu baate, gowwaa ta'uu baate, warra fatraa ta'uu baateellee warra nabiyyiin itti dhufu nabiyyii jalaa diduutu warra gaafa san nabiyyii san jalaa dide jechuudha. Warri gaafa san nabiyyii san jalaa dide warra duniyaa irrattillee nabiyyiin osoo itti dhufe isaanii nagayaa nabiyyii san jalaahillee numa didu saniidha. Ta akkasiiti. Rabbi akkasitti addaan baasa. Wallaahu ta'aalaa a'lam. Jazakallahu khayran ahsana aljazaa galatoomi ulfaadhu rabbi nuuf haa laaffisu barakallahu fiikum akkasi obboleessa keenya power. Tole baay'ee galatooma. Ani waan mariirra jirtanillee baay'ee duran beekne yoo jidduun isin dhaabeef dhiifama. Ustaaz Habiibi Jaatar Abdii jedhama. Isuma durii sanii achumaan wal gaafanna gaafii hedduun qaba. Bareecheetiin si beeka bareechi jaata kiyya. Sitti.